ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama, akkam jirtu hordoftoota keenya? Sagantaan keenya Kamisaa eegalamee jira. Finciltootni Tigraay naannoo Affaar keessaa bahuu irratti yaada mootummaa federaalaa fi TPLF. Ragaa waraanaa jiruun garuu mo'ameetu achi bahe. Akka itti bahe irratti ammoo konkolaataan bahe, xiyyaaraan bahe, lafoon bahanii garuu bahaniiru. ወጥቷል። እኛ የለም እኛም የለንም ብለዋል የእነሱ ቃል አቀባይ። Erga Sadaasa darbee Sudaan lafa Itoophiyaa seeraan ala qabattee jirti jechuun ministeerri haajaa alaa himachuu. Ta'iiwwan dinagdee ijoo bara Itoophiyaa xumuramaa jiruu fi waa'ee walleewwan haaraa Afaan Oromoo dhiyeenya bahanii ogeessi waan jedhu. Qabiyyeewwan garaagaraa mul'achuu jalqabaniiru. Qulqullina viidiyoollee, qulqullinni sagaleellee, qindaa'inni muuziqaallee akkaataa baay'ee fooyyee qabuun dhiyaachaa jira. Ani Galaanaa Balay, nu waliin turaan isiniin jedha. Finciltootni Tigraay Affaar keessaa mo'amanii bahuu mootummaan hime. TPLF ammoo mo'amnee miti jedha. Bakkeewwan naannoo Affaar naannoo Tigraay daangessutti seenanii ka turan finciltootni Tigraay mo'amanii naannichaa ba'aniiru jedhan dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa, Ambaasaadder Diinaa Mufti. Dubbii himaan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa Affaarii bahuu mirkaneessanii jiru. Eeliyaas Mulugeetaa dabalee isinitti hima. Mootummaan federaalaa fi naannoon Affaar akka jedhanitti, baatee Adoolessaa as naannoo Affaar kan seenan finciltoonni TPLF haleellaa raayyaa ittisa biyyaa fi humna addaa Affaariin tarkaanfiin irratti fudhatame naannichaa baheera jedhan. Dubbii himaan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay TPLF Geetaachoo Raddaa Affaarii bahuu mirkaneessaniiru. Garuu kan baane mo'amne miti jechuun Rooytarsiif himan. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Diinaa Muftii ibsa har'a kennanii irratti, odeeffannoo waraanaa qabnuun tarkaanfii waraanaa irratti fudhatameen mo'amee baheera jechuun dubbatan. የህወሓት ኃይል ከአፋር ወጥቷል። ደስ ብሎት ነው የወጣው። ውጣ ስለተባለ ነው የወጣው። Humni TPLF naannoo Affaarii bahe kan jedhu irratti, gammadee bahe moo bahi waan jedhamee bahe, isa isin qulqulleessaa. Akka itti bahe gaaffii oomaatuu hin qabu. Durumaan iyyuu kottuu galiin jedhamne. Mootummaan dhukaasa gam tokkoo labsuun erga achii bahe booda maaliif hordofee dhufe? Amma maaliif deebi'ee deeme? Ragaa waraanaa jiruun garuu mo'ameetu achi bahe. Akka itti bahe irratti ammoo konkolaataan bahe, xiyyaaraan bahe, lafoon bahanii garuu bahaniiru. Xiyyaara garuu hin qabani. Dubbi himaan isaanii kana jedheera. ፕላን የላቸውም፣ ግን በእግር ውጡ ወጥቷል። እኛ የሉም ነው እኛም የለንም ብለዋል የእነሱ ቃል አቀባይ። Naannoon Affaar bakkeewwan finciltoonni Tigraay qabatanii turan irraa lola walitti aanee gaggeeffameen guutummaa guututti akka bahan taasifamuu gaafa Wiixataa eegalee ibsaa ture. Biiroon Kominikeeshinii Affaaris godina Fantiraasuu irraa finciltoonni Affaar akka bahan taasifamuu ibseera. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa naannoo Affaar keessaa bahuu Rooytarsiif mirkaneessanii, ta'us mo'amanii akka hin taane dubbatan. Hin mo'amnee, naannoo Affaaritti walitti bu'iinsi hin turre. Kanaaf sochii waraana isaanii gara bakkeewwan gaarreen Amaaraatti sochoosneera jechuun himan. Himannaa gama bitaa mirgaa jiru qaama walabarraa mirkaneessuun rakkisaadha. Ta'us torban muraasa dura TPLF bakkeewwan naannoo Amaaraa keessaa akka bahu taasifamaa ture. Dabalataan TPLF hidhattoota isaa Amaaraa fi Affaarii baasuusaa gama Televezyiinii Tigraayin himeera. Ibsa Televezyiinii Tigraay irratti darbeen, bakkeewwan Affaarii fi Amaaraa keessaa kan ba'an mootummaan lammiilee nagaa lolicha irratti hirmaachisuu isaati jedheera. Mootummaan federaalaa xumura baatii Waxabajjii darbee labsii dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsuun waraana Tigraayii baasee ture. Haa ta'u malee TPLF haal duree malee dhukaasa akka hin dhaabne ibsuun haleellaa banuun bakkeewwan Affaarii fi Amaaraa seenanii to'atanii turan. Torbanoota muraasa darban raayyaan ittisa biyyaa, humnoonni addaa naannolee akkasumas milishoonni bakkeewwan finciltoonni Tigraay qabatanii turan gadhiisuuf lola cimaa gaggeessaa akka jiran gabaafamaa ture. Kanaanis mootummaan federaalaa injifannoo galmeessaa fi bakkeewwan to'ataman gadhisiisaa akka ture, akkasumas finciltoonni TPLF bakkeewwan irraa yoo gadhiisan lammiilee nagaa irratti haleellaa raawwachuu fi qabeenya mancaasuu isaanii himataa ture. Torban darbee godina Gondar Kaabaa aanaa Daabaat bakka Cinaa jedhamutti hidhattoonni TPLF lammiilee nagaa 120 ol ajjeesuu isaanii jiraattonnii fi bulchaan aanichaa BBCtti himanii turan. Sudaan lafa Itoophiyaa walitti bu'iinsa kaaba biyyattii mudate hordofee qabatte osoo hin gadhiisiin haga ammaa turuun ishee rakkoolee gama diippiloomasiin bara 2013 keessa Itoophiyaa mudatan keessaa tokko ta'uu dubbii himaan Ministeera Dhimma Alaa Itoophiyaa, Ambaasaaddar Diinaa Muftii himaniiru. Dhimmoota waqtaawaa rakkoolee gama diippiloomasiitiin bara 2013 keessa biyyattii mudatanii fi milkaa'inoota argaman ilaalchisee miidiyaaleef ibsa kan laatan ambaasaaddarichi, rakkoon jiru Sudaan hanga ammaatti lafa Itoophiyaa qabattee turuu isheetii jedhan. Itoophiyaan dhimmicha of eeggannoof tasgabbiin ilaalaa akka jirtuu fi furmaatawwan diippiloomasiif dursa kennuun furuuf socho'aa jiraachuu ishee siman. Rakkoon dhimma lafaa Itoophiyaaf Sudaan gidduu jiru adeemsa biyyaaleen lameen dhimma daangaa irratti kanaan dura ittiin hojjechaa turaniin akka furamuuf Itoophiyaan fedhii akka qabdu Ambaasaaddar Diinaan himaniiru. Gama kaaniin, reeffi namoota 30tti siiquu baatii tokko dura laga Takazee keessatti argamuu isaa hordofee Sudaan Ambaasaaddara Itoophiyaa Kaartuumitti argamu waamtee gaafachuu ilaalchisees Diinaa Muftii ibsa isaanii har'aa keessatti kaasaniiru. የኢትዮጵያ አምባሳደር በካርቱም ተጠርቶ ምንድን ነው ያሉት የሚለው ነገር ዝርዝር ሪፖርት የለኝም። ግን Kana irratti gabaasa bal'aa hin qabu, garuu kanaan dura dhimmi naannoo Affaarii fi Amaaraa keessa gareen seeraan alaa kun waraana gaggeesseen miidhaa irra gaheen miidhamtootaa fi namoota du'an lakkoofsa olaanaa qaban konkolaataa Siinotiraakiin fe'ee akka deeme ni yaadatama. Dhimma kanarrattis raayyaan ittisa biyyaa waan kanaan irraa fayyadamuuf jechuun ibsa baasee ture. Ammas kan ta'e kanuma. Ambaasaaddara keenya dhimma kanarratti mariisisanii yookaan gaafatanii ta'a. Dhaggeeffattoota, odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Miseensonni garee walabaa fi maanguddoonni addunyaa The Elders gareewwan waraanaa Tigraay irratti hirmaachaa jiran waraana dhaabuun akka mari'atan jajjabeessuuf tarkaanfiin akka fudhatamu Mana Maree Nageenyaa UN gaafatan. Addunyaa irratti rakkoowwan mudachaa jiran keessaa waraana Tigraay, dhimma Afgaanistaan, Miyaanmaarii fi Paalestaan kan kaasan maanguddoonni kun, waraana kana dhaabsisuun gidiraa kana dhaabuuf filannoo geeddaraa hin qabnedha jedhaniiru. Waraana Maqdalaa bara 1868 booda qabeenya mana amantaa Ortodoksii waraana Biriitishiin saamame waggoota 150 booda dhaabbata biyya UK tokkoon caalbaasiin bitamee Itoophiyaaf deebi'uu fi qabeenyi saamame kitaaba qulqulluu, fannoo, gaachana mootii fi faaya mana amantaa faa of keessaa qabaa jedha UK'tti Embasiin Itoophiyaa. Odeessaalee kan birootti ceeneerraa, Itoophiyaan bara xumuramaa jiru kana keessatti wantoota gaarii maqaan ishee ittiin dhahame caala waraana Sadaasa darbe dhalateen walqabatee dhimmi ijoo Mana Maree Nageenyaa Biyyoota Gamtoomanii, dubbii ijoo biyyoota gurguddoo addunyaa fi mata duree miidiyaalee addunyaa taateetti. Ta'us, akka lakkoofsa Itoophiyaa bara xumuramaa jiru keessatti gama dinagdeen Itoophiyaa keessatti ta'iiwwan ijoon raawwataman maal fa'aadha? Eliyaas Mulugeetaa muraasa isaanii nu yaadachiisa. Gama jijjiirraa noottiin Itoophiyaan bara 2013 fooyya'insa diinagdee taasisuu kan jalqabde, nootii birrii abbaa 10, 50 fi 100 waggoota 20 ol itti gargaaramaa turte jijjiiruun nootti birrii haaraa ifa gochuudhaani. Biyyattiin seenaashee keessatti yeroo jalqabaatiif nootti birrii abbaa 200 maxxansiteetti. Biyyattiin nootti birrii duraan turan jijjiiruudhaaf baasii biroo osoo hin dabalatiin maxxansiisuuf qofa birrii biiliyoona 3.7 baasii gochuushee Ministeerri Muummee yeroo sana beeksisaniiru. Gama miidhaa waraanni Tigraay qaqqabsiiseen ammoo, waraanni kun haga ammaatti biyyattii hangam akka baasise odeeffannoon ifa ta'ee jiraachuu baatus, akka ragaa Trending Economicsitti baasiin waraanaa hanga dhuma Muddee dhuftutti doolaara miiliyoona 502 qaqqabuu danda'a jedhameera. Barreessaan olaanaa UN Antooniyoo Guteeres waraanni kun kaaznaa biyyattii keessaa doolaarri biiliyoona 1 ta'u akka bahu taasiseera jedhaniiru. Gama qaala'insa gatiitiin ammoo, Itoophiyaa keessatti qaala'insi jireenyaa hammaachaa dhufee jiraattota magaalaa hedduuf qormaata ta'uun tabba hin bahamneeti ta'eera. Agarsiiftuu qaala'insee jireenyaa kan ta'e gatiin akka malee dabaluun ji'a Hagayyaa keessa parsantaa 30.4tti guddateera. Akka ragaan Ejensii Istaatistiiksii Itoophiyaa agarsiisutti, ji'a Hagayyaa keessa gatiin midhaan nyaataa parsantaa 32n guddatee waggoota kurnan baay'ee keessatti daballii gatii biyyattiin agartee hin beekne parsantaa 37.6 irra gaheera. Gama gatiin sharafa alaa qaala'uutiin ammoo, hanqinni sharafa alaa rakkoo biyyattii ijoo ta'ee waggootaaf itti fufe bara kana keessas akka malee dabaleera. Baroota keessatti haala adda ta'een dabalee gabaan doolaaraa baankiitti tokkoon isaa birrii 45.6n sharafamaa jira. Gabaa gurraacha jedhamuun kan beekamu irratti ammoo sharafni alaa doolaara 1 naannoo birrii 70n kan jijjiiramu yoo ta'u, garaagarummaan gabaa idilee waliin jiru birrii 20 oliin ta'uun isaa ogeessota diinagdee dhimma yaaddeesse ta'eera. Gama hayyama teelekoomii haraatiin ammoo industirii teelekoomii waggoota 126f harka mootummaa ture banaa taasisuun Itoophiyaan hayyama teelekoomii kan kennite bara kana keessatti. Gabaa teelekoomii Itoophiyaa keessatti hirmaachuuf caalbaasii idil addunyaa taasifameen gurmuun Saafaariikoom warra Keeniyaan durfamu doolaara miiliyoon 850n mo'ateera. Torban darbe keessa hojiileen muuziqaa Afaan Oromoo Yuutiyuubii irratti gadhiifaman Maaltu Jiraan Gadaa Hamdaa, Sagliin Leencoo Gammachuu fi Madaqoon Keekiyyaa Badhaadhaa lakkoofsa baay'een kanneen daawwatamaa jiran keessaati. Walleewwan kun sadanuu qabiyyeen gargar ta'anis sadarkaa muuziqaa Oromoo irratti waan ida'an qabu jedha barreessaa fi ogeessa qo'annoo aadaa akka ta'e dargaggoo Lalisaa Idris. Muuziqaan Oromoo waliigalatti fooyyee gaariirra jira jechuun ibsa. Sadi asitti or lama asitti jechuu akka dandeenyutti, indaastiriin muuziqaa Oromoo kan durii gaafan siin jedhu waggoota 10 asitti wantoota jiran irra baay'ee wantoota fooyyee qabantu dhiyaachaa jiru. Kun akkuma waliigalaatti wanta kaasnee ilaaluu dandeenyudha. Qabiyyee garaa garaadhaan illee xiyyeeffannoo tokko kan ta'ee ture. Almost waggoota 10f walitti fufiinsaan qabiyyee siyaasaa irratti kan xiyyeeffatu ture. Amma garuu qabiyyeewwan garaa garaa mul'achuu jalqabaniiru. Qulqullina viidiyoollee, qulqullinni sagaleellee, qindaa'inni muuziqaallee akkaataa baay'ee fooyyee qabuun dhiyaachaa jira. Akka fakkeenyaatti Saglii yeroo ati xiinxaltu argeen ture Feesbuukii irratti barreessite. Achi keessaa waan muraasa waa'ee walaloo hawaasa keessa waan jiru baasanii agarsiisuu, jechoota babbareedoo filatamoodhaan baasanii agarsiisuu sanaan walqabate waan muraasa jechuun hin danda'ama waa'ee Saglii. Walaloon sun yookaan af walaloon Leencoon sirba sana Salgii keessatti fayyadame af walaloo ta'uurra darbee seenaadhalleeti. Maqaa gosoota naannoo Iluu Abbaa Booraa keessatti beekaman, gosoota maqaa gosaa balbalaa sana kaasaa, maqaa biyyaa kaasaa. Sana qofaan immoo osoo hin taane isa cinaatti maqaa gosaatiin dubbata. Amma fakkeenyaaf suphee hurrumbaa'ee jedha. Suphee hurrumbaa'ee gaafa jedhu hurrumbaa'uun caccabuu yookaan burkutaa'uu hiika jedhu qabaata. Garuu hurrum maqaa achiiti. Supheen maqaa biyya sana keessa jirudha. Gosa, maqaa gosaati. Kan inni ibsaa jiru wantoota lama jechuudha. Achi keessatti ciminoota akkasiidha kan inni achi keessatti argee sirriitti hawaasa illee ibsuu danda'a. Aadaa bakka sanaa ibsuu danda'a. Qabiyyeen walaloo keenyaa baay'inaan qabiyyeewwan siyaasaadha. Haa ta'u malee keessaa baasanii dubbachuuf cigoodhaan dubbachuu wanta jedhamuun bakka lamatti hirree ilaaluu dandeenya. Sirbootii yeroo dhiyoo asitti ba'aa jiran isa kanarratti jaboo akka ta'an sitti himeera. Keessattuu walleen miira namaa irratti xiyyeeffata. Yaada namaa irratti xiyyeeffata. Yaada namaa qabachuu danda'u irratti kan inni xiyyeeffatu. Kana guuttataniiru walaloowwan Keekiyyaa. Amma yoo ilaalte sirbi isaa kan amma ba'e kun haala yeroo ibsuurra, seenaa kaasuurra, akkaataa inni itti miira namaa qabatuuf ergaa isaa dabarfatu miidhagina wallee sanaati. Sanaa kan Gadaa Hamdaallee akkanuma jechuudha. Yeroo dhiyoositti wantootuma gaggaariidha kan inni argaa jiru. Yaada walaloo fi viidiyoo wal simsiisuu wajjiniinoo wal qabatee maal taajjabde? Keessattuu amma sirbi Leencoo Gammachuu akkaataa inni itti shubbisa dabalatee, aadaawwan bakka sanaa dabalatee, itti seensa isaarraa ka'ee amma dhaqee keessaa ba'utti aadaa hawaasaarraa osoo hin gorin, aadaa naannoo Iluutti sirbamurraa osoo hin gorinidha kan inni adeeme. Baay'ee waan namatti toludha. Kan Gadaa Hamdaallee akkanuma jechuudha. Keessattuu immoo achirratti wantooti isaan dhiyeessan yookaan agarsiisan bifa ergaa walaloo isaanii wajjin deemuun diraamaas haa ta'u shubbisa akki isaan itti dhiyeessan hurrubbii hawaasaaf qabatanii deeman hedduu hawwataa fi waan uummaticha fakkaatudha. Kun nama boonsa, aadaa beeksisuun cinatti illee Oromiyaa beeksisuudha jedheetan yaada'ani. Hawwataadha, waan namatti tolu, kan duraarra baay'ee jijjiiramni guddaa waan jirudha wanta kanarratti jedhee yaada. Maal maqaan na kaafari duraalee saayyaan booraa. Dhaggeeffattoota keenya, qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumuramaa. Kan isinii dhiyeessaa ture Galaanaa Balaa, akka qopheesse Eliyaas Mulugeetaa, ogeessa teeknikaa Oskaar Bungaa waliin ta'uudhaani. Guyyaa boruu qophii kabiraatiin walitti deebina, horaa bula. Ilubbaabur fardi boora ajjeesaan faajja boora boora malee yaamanii yaakinulee sirbi malee boora malee yaamanii yaakinulee sirbi malee boora. Yaabanii.